Akkam jirtu hordoftoota koo. Bilbilli keessan isin jalaa badee beekaa? Yookiin ammoo hatamee beekaa? Egaa baay'ee nama dhiphisa miti. Har'a mala salphaa bilbila keessan ittiin hordoftanii deebistan yookiin ammoo deebisuu dadhabdan guutumaan guutuutti tajaajilan ala gootanii cuftan isinitti hima. Hamma dhumatti viidiyoo kana hordofuun irraa baradhaa. Bilbilli hatamuu yookiin baduun baay'ee nama rifaasisa. Garuu teknoolojii amma jiruun carraan ittiin argachuu danda'an baay'ee bal'aadha. Viidiyoo kana hanga xumuratti daawwannaan na amanaa, irraan deebi'aa, na amanaa, deebistanii bilbila keessan argachuu dandeettan. Bilbila deebistanii argachuu yoo dandeenye ammoo guutumaan guutuutti daataa keessan keessaa haquudhaan bilbilicha ammoo tajaajilan adda yookaan ammoo tajaajila keessaa baasuu ni dandeessan. Egaa wantoota kana gaafa hojjennu wantoonni qabxiin arfan tokko qabxii baay'ee murteessoo ta'an wajjin ilaallaa jechuudha. Inni jalqabaa bilbila keenya irratti dursineetuu yookaan osoo bilbilli hin badin dura dursineetuu maal gochuu qabna? Inni itti aanu ammoo bilbilicha erga badee ammoo wantoota akkamii hojjechuu qabna? Inni xumuraa ammoo akkaataa bilbila san ittiin deeffachuu dandeenyu yookaan ammoo guutumaan guutuutti tajaajilan ala isa goonu isiniif himaa jechuudha. Egaa akkuma beekamu biroozarii banuudhaan google.com android find jedhu keessa deemnaa jechuudha. Erga seennee booda ammoo iimeelii yookaan ammoo jiimeelii bilbila badee sanaan loogiin goonaa jechuudha. Kana booda ammoo waa sadii tartiibaan hojjennaa jechuudha. Inni tokkoffaa pilee saawundi jedha. Pilee saawundiin kun bilbilichi saayilentii irras yoo jiraate naannawa keessan yoo jiraate bilbilichi akka iyyuu godhuudhaan yookaan akka sagalee dhageessisu keessattuu sagalee bilbila waanichaa dhageessisuun bilbila san deebistanii akka argataniif carraan tokkoffaan isin yaaltan isa kana jechuudha. Sadarkaa kanatti daataan badus hin jiraatu akkasumas ammoo daataan haqamus hin jiraatu jechuudha. Inni lammataa ammoo secure device jedhama. Secure device kun bilbilicha loggochuu fi ergaa akka achirratti mul'atu kaa'u jechuudha. Akkuma asirratti mul'atu kana secure device gaafa tuqnu waa lama nu gaafataa jechuudha. Bilbilichi keenya dursee lakkoofsa icciitii paaternii yookaan piinii cufameera taanaan rakkoo hin qabu. Garuu paaternii yookaan ammoo piinii hin qabu taanaan bifa haarawaan ittiin godhuun hin danda'ama jechuudha. Kana alatti ammoo sadarkaa kanarratti yookaan ammoo mala lammaffaa kanarra maaltu jira? Bilbila keessan irratti barreessuudhaan bilbila ittiin isin argatan irratti barreessuudhaan dhaamsa ammoo nama bilbila keessan isin jalaa fudhateef kaahuu dandeettu jechuudha. Inni sadaffaan ammoo erase device dha. Kun filannoo dhumaati. Bilbila keessan deebisanii akka isin kennaa hin jirre gaafa argitan mala sadaffaa kana fayyadamtu jechuudha. Yoo bilbilichi deebi'uu baate odeeffannoon keessa jiru guutumaa guutuutti haqamuu qaba jechuudha. Keessattuu dhimmoota faayinaanshaaliif wal qabatee appilikeeshinootni dhimmoota baankiitiin wal qabatan akkasumas jiimeeliidhaan wal qabatan fi wanneen kanneen biroo icciitiiwwan gurguddoon akka namni biroo isin jalaa baasuu hin barbaanne yoo jiraate mala sadaffaa kana fayyadamuudhaan guutumaan guutuutti bilbilicha erase gootanii jechuudha. Egaa wanti hanga ammaa isinitti himu kun warroota fayyadamtoota bilbiloota androidiitiif jechuudha. Inni biraa immoo bifuma wal fakkaatuun warroonni bilbiloota iPhone yookaan ammoo iOS fayyadamtan bifuma wal fakkaatuun steepii kana deemtu jedhu. Garaagarummaan jiru garuu weebsaayitiin isaanii garaagarummaa qaba jechuudha. Weebsaayitiin kana iCloud.com/find jedhama. Isa kanarratti ammoo Apple ID keenyaan seenuun bilbilli keenya maappii irratti eessa akka jiru argachuu dandeenya jechuudha. Carraan inni biroo ammoo lakkoofsa EIMEI yookaan ammoo lakkoofsa addaa bilbila keenyaa galmeeffannee jalqabumatti kaayachuu qabna jechuudha. Kun ammoo maaliif fayyada? Waa lamaaf nu fayyada jechuudha. Jalqaba irratti dhaabbattoonni akka Itiyoo Telekoom bilbila kana hordofanii lookeeshinii isaa ammoo isa akka jiru barbaaduudhaaf ni fayyada. Karaa birootiin ammoo biloog godhanii bilbilichi guutumaan guutuutti tajaajila kamiin akka kennine gochuun waan danda'amuuf malli kun ammoo IMEI kennaa dursineetuma galmeeffannee iddoo amansiisaa ta'e kaahuu qabnaa jechuudha. Egaa wantoota kana gochuuf ammoo wantoonni isin dagachuu qabu tokkotu jira. Innis find my device yookiin find my iPhone kana gochuu qabna dursineetu jechuudha. Lakkoofsa IMEI kan keenya kana akkuma dura kaasuu yaalletti iddoo amansiisaa ta'etti galmeessinee ol kaawwachuu qabna jechuudha. Inni biroo ammoo lakkoofsa icciitii paaternii yookaan ammoo piinii keenyaa jabaa goonee hidhuudha qabna. Keessattuu wantoota jechoota lakkoofsaa fi mallattoolee garaagaraa wal keessa makaa yoo fayyadamne lakkoofsa icciitii keenyaa baay'ee stroongii ta'a. Yeroo kana salphatti cabsuufis tilmaamuufis ni ulfaata jechuudha. Egaa viidiyoon kun haga danda'ameen
bilbilli keessan yoo isin jalaa bade tarkaanfii isin fudhachuu qabdan isinitti argisiiseera. Kanaafuu viidiyoon kun yoo isin fayyade laayikii fi sheer gochuu hin dagatinaa. Gaafii yoo qabaattan koomentii irratti naaf barreessuudhaan na beeksisaa. Waan na faana turtaniif galatoomaa. Fayyaa ta'aa.